بسم الله الرحمن الرحيم. والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. وبعد، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وجميع آيات الصفات، hunda aayatoota sifa Rabbi irraa dubbatan، أمرها، irraan dabraa، حقا، dhugaadhaan، yaani maanaa isiin dhufterraa kaniin ta biraatti hin barbaanne. وجميع آيات الصفات، hunda aayatoota sifa Rabbi irraa dubbatan، أمرها، biraan dabraa، حقا، dhugaadhaanin irra dabra maanaa isiit irratti. كما نقل، akkuma nu dabarsanitti، الطراز الأول، warri duraa gaggaariin akkuma nu dabarsanittiin bira dabraa. وأرد، nin deebisa، عهدتها أي علمها، cilmii isiidhaa nin deebisa, beekumsa isiidhaa، إلى نقالها، gara warra nuu dabarsanii, warra gaggaarii, sahaabota, taabiciyoota, atbaaca isaanii, سلفنا الصالح, warra gaggaarii dabran gara isaaniittiin deebisaa jechuudha beekumsa isiidha. وأصونها، irraayin eega yookaanuu irraayin tiksa، عن كل ما يتخيل، hunda waan gartee seehinsaa fi akkas ta'uun dhabdu. Kana jechuun sifti Rabbi, يعني إثبات الله ما أثبت به نفسه, waan Rabbiin ifiif raggaasisee ifiif sabachiise sabachiisuu fi akkasuma waan ergamaan isaa sabachiiseef sabachiisuu fi. Kana jechuun sifti Rabbi sifa gartee tubuutiyyaa fi salbiyyaadhatu jira. Sifa Rabbiif raggaasisuun barbaachisuu fi kan Rabbi irraa gartee dhabamsiisuun barbaachisaa ta'etu jira. Sifa Rabbiin kitaaba keessatti dubbate, rasuulli isaatis akkasuma nuuf akeeke, ni sabachiisnaaf, ni raggaasisnaaf. يد الله، Rabbiin harka qaba. Rabbiin سميع بصير, ija qaba, gurra qaba. Harka qaba yeroo jenne, harka akka namaatiif takka makluuqaan qabu, harka isaan malte qaba. Ija isaan male qaba. Gurra isaan male qaba. Akka warreen aayata Rabbii walqixa tokko fudhatanii garii immoo itti kafaranii hin taanu jechuudha. ليس كمثله شيء، wanni Rabbi fakkaatu hin jiru. وهو السميع البصير، Rabbiin ni dhagayaa ni arkaasii jechuudha. Kanaafuu sifti Rabbiin hin malle sifa hirrinni keessa jiru hunda jechuudha. Waan hirrinni keessa jiru hunda Rabbiin hin malu, suni sifa sarbiyyaadha jechuudha. Sifaata biraa, صفات المقابلة tu jira. Sifa gochaatii jira. Sifoowwan Rabbii hunda isiituu Suuratul Ikhlaas keessa harkannaa jechuudha. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل jiin Nabi Muhammadow، الله أحد، Rabbiin keessa tokkicha. الله الصمد، inni dureessa namayyuu itti haajamu, inni nama tokkottuu hin haajamu jechuudha makluuqa isaatitti. لم يلد، inni hin dhalatamne. لم يلد، hin dhalanne, yaani hin dhalatamne. لم يلد، inni hin dhalanne. ولم يولد، nillee hin dhalchine. ولم يكن له كفوا أحد. Fakkaataan tokkolleenuu jechuudha wanni isa fakkaataa takka wanni akka isaan jirtu. Suuraan kun jechuudha gayaadha waa'ee sifa Rabbiitirraa. Wajamiicu aayaati sifaati, hunda aayatoowwan sifa Rabbiirraa dubbatan, umirruhaa, irraan dabra. Haqqan, dhugaadhaan, akka isiin dhuftetti jechuun maanaa isiin dhufteeniin hima. Kamaa naqala, akkuma nuu dabarsanitti, axxirraazul awwal ay ra'iilul awwal, warri duraa jechuudha. Warri gaggaariin, warri salafaa gaggaariin. Waaruddu, niin deebisa, cuhdatahaa, ilmii isiitii fi beekumsa isiidha, ilaa nuqqaalihaa, gara warra nuu dabarsaniittiin deebisa. Waasuunuhaa, niin eega, niin tiksa, an kulli maa yutakhayyalu, hunda gartee waan gartee seehinsaa fi akkas ta'uun dhabduu tana fakkaattiidhaatiin irraa eega. Qubaxan yaqbahu Allahu qubaxan yookaan qabbaxa Allahu qubaxan, Rabbiin isaan haa fokkisu, fokkisiinsa isaan haa fokkisu. Liman nabadha alqur'aana waraa'ahu, nama Qur'aana dudduuba isaatti darbe, nama Qur'aana if duuba kaaye. Qubaxan qabbaxa Allahu qubaxan, Rabbiin isaan haa fokkisu fokkisiinsa. Liman nabadha alqur'aana waraa'ahu, nama dudduuba isaatitti darbe Qur'aana, nama if duuba kaaye. وإذا استدل يقول قال الأخطل، yeroo gartee ragaa goratuu barbaadeesi Akhtaliitu kana jee warra ja'uu. هذا رد، yaani jechi kuni kan irratti deebisaadha. المعتزلة، Mu'tazilaa warra jaan, warreen sifa Rabbiitirraa istiwaa didan, ol tahiinsa Rabbiin arshii isaa irratti ol ta'e warra didan, warreen gartee sanirratti ragaa qoratan, walaloo gurbaa warra Nasaaraadha Akhtal kan jedhamu, maqaan isaa Khiyaas ibnu Ghaws At-Taghlibi, Khiyaas ibnu Ghaws At-Taghlibi. Akka hijiraadhaatti bara 19 dhalatanii jechuudha. Namicha warra Nasaaraa yookaan kiristaanaatii, walaleessaa mootummaa Umawiyyiin taadha. Ammahuu Banii Umayya. Isaan faarsaa ture, mootummaa san faarsaa ture, Akhtal jaama jechuudha. Yaani warri Mu'tazilaadhaa Rabbiin ol hin taane jedhan jechuudha. Ol tahiinsa san didan. Rabbiin bikkayyuu jira jedhan. فتعالى الله عما يقولون علوا كبيرا، Rabbiin irraa ol tahee jira waan isaan ja'an kanarraa. Yaani istawaa jechuun maanaan isiidhaa istowlaadhaa jedhan. Eessarraa fiddan? Afaan Arabaa keessan jiru jecha kana, maanaa hiika kanaa eessaa fiddan jennaan, Akhtaliitu yookaan Qiyaad ibnu Gawth Abu Maalikiitu je'ee, Abu Maalik Qiyaad ibnu Gawth isaatu walaloo isaa keessatti je'e. Maal? قد استوى بشر على العراق من غير سيف ولا بدم مهراق، nama Bishri jaamuutu Iraaq qabatee seefiidhaan malatti, dhiiga dhangalaasuudhaan malatti. Yaani istawaa maanaa istowlaadha achirraa arkannee jaaniiti. Aayata Qur'aanaa Rabbiin aayaa 6 keessatti ثم استوى على العرش jee dubbate. Kan torbaffaa الرحمن على العرش استوى jee Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbiin Rahmaan ta'e arshii isaati irratti ol ta'e osoo ja'uu kana didanii, istawaa ey istawaa maanaan isiidhaa maal jaanii? Ey غلب وقهر jaaniitii hiikanii jechuudha. Warreen aayata Rabbii jallisan, warreen taxriifa godhan, sunnaa Rasuulaa balleeysan. Kana sheeyni tokko, sheeyni Somaaleedha رحمه الله, Sheekh Umar Faaruuq, waa'ee sifa Rabbii kana laalchisee yeroo dubbatu, yeroo isaan sifa Rabbii didan, yeroo Rabbiitu gartee waan kana uume, yaani ammaahuu يد الله مغلولة bikka jettu san, harka Rabbii bikka jettu san eeyil quduraa jedhee gizee inni jijjiiru, Rabbiin harkan qabu nama fakkaata jedhee yeroo inni jijjiiru, deebisaan ati kannituuf maali jee? Rabbi moo aayata Qur'aanaa suuraa Baqaraa keessa jiru, أأنتم أعلم أم الله، أأنتم أعلم أم الله. Isiniitu irra beeka moo Rabbiitu isinirra beeka? Ya'anii Rabbii caalamaatu, Rabbii isin uumeetu harka himatee harka isaa yoo dhiisteefoo afaan sanirra faseeha kan sanirra ifaa kanatti itti barbaaddu maaltu jira jechuudha. وإذا استدل يقول قال لاختلوا أجر جر. قبحا قبح الله، قبح ربي إنسان أفكس ور معتزلادا لمن نبذ القرآن وراء ورد الدوب إساتي كتاب دربه. وإذا استدل يقول قال لاختلوا يرو رقا قرتنيسي استوى ددني يجودا، أي استوى، يعني استوى معناه استولى جاء أنساني مال جتان isin immoo Rabbiitu irra beekaa. وإذا استدل يقول قال الأخطل yeroo ragaa godhatu jechuudha, Akhtaliitu kana je'ee ja'a jechuudha. Kanaaf jecha ulamaa'i maal jedhan? ولام استولى ونون حنطة سواء. Warra Yahudaadhaatiin Rabbiin je'eeni وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Gizee isaanii Rabbiin isinii sujuudu Beeytal Maqdis seenaa jennaan hudduudhaan lafarra shorroqaa seenan. حطة jaa jennaan حنطة jaan jechuudha. Araarama barbaanna jaa jennaan qamadiidha barbaanna jaa warri Yahudaa jijjiirama isaanii. Isaan gartee nuuniin isaan achitti dabalan sunii fi laamiin استولى jaanii استوى tti dabalanii gartee warri Mu'tazilaa dabalan wal qixaa jechuudha. Isaan lameenuu Qur'aanatti waa dabalan waan taheef قبحا قبح الله Rabbii haa fokkisu لمن نبذ القرآن nama darbe jechuudha, Qur'aana darbe وراء of duubatti darbe. وإذا استدل yeroo ragaa godhatu يقول jiru قال الأخطل Akhtaliitu kana jee jedhu. والمؤمنون muumintoonni يرون ni arkanii jechuudha حقا dhugaadhaan ربهم Rabbii isaanii. والمؤمنون muumintoonni يرون ni arkan حقا dhugaadhaan ربهم Rabbii isaanii guyyaa qiyaamaadhaan ni arkanii. Rabbiin maal jaa سبحانه وتعالى suuraa qiyaamaa keessatti? وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Fuulawwan ifoodha ta'anii jechuudha guyyaa qiyaamaa. Maaliif ifan jennaan gama Rabbii isaanii ilaalaniiti harkaa Rabbii isaanii arkanii ni ifanii jechuudha. Kanaafuu warri Ashaariyyaadhaa jechuudha sheeyni isaanii Zamakshariin kitaaba Kashaaf jaamu tafsiira jedhu keessatti waan kana jechuudha. لن تراني jecha Rabbiin Nabi Muusaadhaan jeenan agartuu duniyaa tanatti abadiyyaa godhee zalaalamitti duniyaa fi akhirattis Rabbi arkuun hin danda'amu waan je'eef san irratti deebisuudhaaf jecha jedhu wanti bayitiin tun. والمؤمنون muumintoonni يرون ni arkan حقا ربهم Rabbii isaanii dhugaadhaan arkan. وإلى السماء gara سماء duniyaatti بغير كيف ينزل. Akkamittii malee Rabbi gabbu'a jechuudha. Akka isaan malee kan nuti hin beeknetti gabbu'a. Rasuulli صلى الله عليه وسلم hadiisa Jariir ibn Abdullaahi keessatti jechuudha kan rawaa Bukaarii fi Muslim odeessan keessatti maaltu jira? ينزل ربنا حين ثلث الأخير، حين يبقى ثلث الأخير أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiin gabbu'aa jechuudha سماء الدنيا tanatti gabbu'a yeroo halkan kanarraa bikki lama dabartee qoonni lama dabaree qoonni tokko qoftiin hafee yeroo sani سماء الدنيا tana gabbu'ee eenyuun na kadhata kanii waan inni na kadhate kannu, eenyuutu araarama na gaafata kanin araaramuuf ja'a jechuudha. Sifa sani nuuf himaa jechuudha bikka kanatti. والمؤمنون muumintoonni يرون حقا ربهم dhugaadhaan Rabbii isaanii arkan. وإلى السماء gara samiittis gabbu'a سماء duniyaatti Rabbi gabbu'a بغير كيف akkamittii malee akka nuti gartee hin beekne bu'a, akka isaan malee bu'a. وإلى السماء gara samiitti بغير كيف ينزل kayfiyaa nuti hin beekneen jechuu Rabbiin gabbu'a jechuudha. Akkamitti gabbu'a? Ni deemee moo xayyaaraan dhufe moo makiinaan dhufe? Sunni gartee nuti waan nu gaafachiisuu miti. Gabbu'u arshiin isaa duwwa taati moo duwwaan taatu waan akkasii wal gaafatan jechuudha. والله أعلم waan akkasii waan gartee gaafatamuu miti jechuudha. Kuni gartee waan Rabbiin ittiin nu gabroonfatee miti. وجميع آيات الصفات hunda aayatoowwan sifa Rabbi irraa dubbatan أمرها irraan dabra حقا dhugaadhaan. Wooma isiin dhuftee maanuma gartee isiin dhufteen saniin hima. Kamaa naqala akka nu dabarsanitti xiraazul awwalu ay rahiilul awwal warri dura waaruddu deebisa cuhdatahaa ay cilmahaa ilmii isiidha beekumsa isiidha ilaa nuqqaalihaa gara warra nu dabarsanii nuun gayanii waan gartee isaan himan san sanumaan fudhadha jechuudha ta biraan barbaadu waasuunuhaa irraahin tikka irraahin eega an kulli maa yatakhayyalu hunda akkana ta'uu hin dhabdu akkana fakkaatti seensa hundaa'uu irraahin eega. Qubahan ay qabbaha Allahu qubahan rabbiin isaan haa fokkisu fokkisiinsa liman nabada alqur'aana waraa'ahu nama qur'aana dudduuba isaatti darbe. وإذا استدل يرو رقا قرتس يقول جو قال الأخطل أخطليت كان جيجو والمؤمنون مؤمنتون يرون حقا ربهم ربي ثاني دقادان أركن وإلى السماء ربي قب وقر سماء الدنيا بغير كيف akkaataa maletti gartee yanziluu bighayri kayfi yanzilu. Akkamittii malee gabbu'a jechuudha. Akkatti gabbuu isaatu beeka sifa gabbu'iinsa isaan malee gabbu'a. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.